Daawwattoota kabajamtoota, hordoftoota Diidaa Tube, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Ani waaqaf galannaa gahuu jirra, as geenya jirra. Waaqaf galannaa gahu, afurri nu keessa jira jechuudha. Nagaadha jechuu barbaaditanii. Egaa har'a informationii haaraa tokkoon qabadhee dhufe. Informationiin har'aa kun maalidha? Dubartoota biyya Arabaa deemuu barbaadan jechuun, kanaan dura biyya Dubaayis akkasumas immoo biyya Kwaatar, Bahariin akkasumas Saa'udii dhaqxanii, Itoophiyaa gagaltanii booda deebitanii Dubaay deemuu barbaadan, karaa keessatti baay'ee naa bilbilaa waan jirtaniif, walumaa galatti yaa'u informationii kana dhaga'uu hin dandeessan waan ta'eef, deebistaniitu akka haaratti akka nan gaafanne, yaa'u informationii guutuu, informationii jiru akkan isinitti himuufanii. Maaldha, baay'inaan waa'ee paaspoortii na gaafattanii. Paaspoortii ani normally gadi fageenyaan jechuudha, hatattamaan akkamitti baafachuu dandeenya warra naan jettaniif, paaspoortii yeroo ammaa hatattamaan baafachuu inni jedhamu takka illee yeroo kana beeku qabdan. Isin galee baay'ee nama dhiba paaspoortii baafachuun jechuudha. Isa dhisiti kiyyaayuu jechuudhaaf, paaspoortii kiyya haaromfachuudhaaf kenneetoo kara ji'a 7 kana ta'ee jira, naaf hin kennamne haga ammaatti jechuudha. So mee paaspoortii akkamitti baafannaa, ati baasuu hin dandeecha? Ani paaspoortii baasuu hin danda'u jiran, maal taatan. Dhuguma garuu hojii tokko hojjechuu nan danda'a. Innis maallaa, ejensoota mootummaa wajjin wal qindaa'anii hojjetan wajjin jechuudhaan wal qindaa'ee hojjechaa kan jira. Fakkeenyaaf, ejensoonni karaa mootummaatiin hojjetan isaan waliin agreementii yookaan immoo waliigaltee uumetoo jechuudha. Dubartoota kara kiyyaan dhufan kan afaan Arabiffaa danda'an, kan limdii qaban, kan midhaan hojjechuu danda'an, akkasumas kan qulqullina cleanerii isa jedhamu qulqullina qulqulleessuu danda'an, tanaan dura biyya Arabaa turan, isaan qabadheetoo kara ejensiidha geessatoo, ejensiin karaa mootummaatiin processii jiru xumureetoo kara biyya Dubaay akka deemtu isinii gochuu hin danda'a. Garuu immoo paaspoortii jechuudha baasuu hin danda'u. Isinii galee kiyyaahuu jechuudha natti ulfaatee jira. Ji'a 7 guutee jira, dhugaan isin jedha. I don't know, ji'a 7, ji'a 7 dhugaan isin jedha. Ji'a 7 gimbootii yeroo dabarte, gimbootii aduu 16 jechuudha kan na beellamni kiyya qabame. Gimbootii aduu 16 dhaqeeta jechuudha hin jiru naan jedhan. Mana poostaa magaalaa Adaamaa jiru dhaqee ta'u maan booda hin jiru, yoo paaspoortii dhufuu fi dhufuu baatu isaa messageiin siif argamaa, messageii isa dheegii naan jedhan. So haga ammaatti messageii sun naan dhufne. Immigireeshinii Adaamatti dhaqee yoon gaafadhu haga ammaatti hin dhufne naan jedhan. So kaalas ji'a 7 guutee jira. Baay'ee nama jibbisiisa, dhugaan isin jedha. Baay'ee baay'ee nama jibbisiisa waa'ee paaspoortii ilaalchisee biyya Itoophiyaa keessatti jechuudha. Inni lammaffaa, warreen paaspoortiin keessan qulqullaa'ee yeroon isaa expired hin taane, gadabiin isaa kan hin dabarre yoo jiraate, kara nama torbaa moo kara nama saddeetii kan naa bilbiltanii jirtanii deemuu hin dandeechan. Warreen limdii qabdu, warreen limdii qabdu hin qabne miti, warreen kanaan dura hin deemne miti, warreen kanaan dura deemtanidha amma kan isinitti himaa jiru jechuudha. Isin galee, warreen kanaan dura hin deemne, dhugaan isin jedha, dubartoota kara torbaa moo kara, no, kara 10 kana even COC baratanii COC harka hin qabanii, dookumentii sana hundaa qabadhee isaan fuudhee deemetoo ejensiitti apply godheetan ture. Apply godheetan ture. Fuudhee deemetoo jechuudha. Kara ji'a 5 kana ture isaan jala. Kara ji'a 5 kana jala tureetoo, dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen baay'ee baay'ee nuffanii, bakka didhaa dookumentii keenya irraa nu fuudhinaan jaanii, dookumentii irraa fuudheetoo jechuudha isaaniif dabarse jechuudha. So warreen afaan Arabiffaa hin beekne, tanaan dura hin deemne, baay'ee baay'ee namatti ulfaata. Aroonno maaliif akka tasaakkaan hin beeku. Warreen limdii qabdaniif garuu ulaagaalee kana guuttadhaa. Akka haaraatti nan gaafatina ishee obboleewwan kiyya, obboleettiiwwan tiyya. Ulaagaaleen kun maalidhaa? Tokkoffaa, COC isin barbaachisa. Yeroo baay'ee karaa keessatti maaliif ani COC maal naa godhaa, ani deemetan dhufee miti, nama deeme filleen jechuun hin barbaachisaa. Qoraan egaa daawwattoota Didaatiif dhiifama guddaan isin gaafadha gidduudhaan hoteela keessan jira waan ta'eef, hojii adda addaa duubaan hojjechaa jira waan ta'eef dhiifama guddaan isin gaafadha. So wantan ani amma jechuu barbaadu maalidha? Mucayyoon takka tanaan dura deemtee jirti, as Itoophiyaa keessa jirti. COC si barbaachisa? No, COC maal naa godha, ani dhaqee kan dhufe beenaan jette. Mootummaan ulaagaalee kana isinii uumee jira. Nama barateefis, nama tanaan dura deemeefis, nama tanaan dura hin deemneefis jechuudha. COC'n isin barbaachisa jechuudha. Firootawwan kiyya, isin barbaachisa. COC malee deemuu hin dandeessa. COC malee bakka ashaaraa dhaquu hin dandeessan isinii galee. So COC ogaa barattanii booda, COC ogaa argatti qabattanii booda, gidduu isa ogaa fixxanii booda naa bilbiluu hin dandeessan. Bilbila kiyya isinifan teechisinu bakka kanatti, 0920177982, hello naan jedha firootawwan kiyya. So COC ogaa argatti harkatti qabattanii booda paaspoortii isin barbaachisa. Irra deebi'eetan isinitti hima, tanaan dura illee viidiyoo hojjedheetan jira. Paaspoortii isin barbaachisa, COC isin barbaachisa, waraqaa eenyummaa keessan isin barbaachisa, waraqaa eenyummaa abbaa keessanii isin barbaachisa. Isa kana isin barbaachisa. Sanaan booda processii kan jalqabnu jechuudha. So informationii amma nu dabarsaa jirtu kun gahaa yoo isiniif hin taane, karaa keessattiin immoo 0920177982n hello naan jedhaatiin na gaafadhaa. So isa kana gaaffii deebiin kun deebii isiniif gahaa yoo isiniif hin taane jechuudha. Sanaan booda warreen afaan Arabiffaa beektaniif, warreen midhaan, especially midhaan dandeessan, midhaan hojjechuu dandeessan, baay'ate baay'ate yoo ta'e ji'a tokko. So isa kana jechuu barbaadetan dubbii isinitti baay'iseetan jira. Baay'een isin jaaladha, isin kabaja. Garuu informationiin amma isin informationiin biraa immoo, informationiin biraa garuu messageii amma isiniif dabarsaa jiru kana wajjin wal qunnamuu baatullee, warreen channelii bitachuu barbaadan, channelii afaan Oromiffaa jechuudha, kan qarshii ofirraa qabu, kan qarshii lakkaa'uu qabu jalqabe yoo barbaaddan, YouTubeii jechuudha, warreen YouTubeii barbaadan karaa keessattiin hello naan jedhaayi, channelii birrii lakkaa'uu jalqabe hin jira. Kan qarshii 32 ofirraa qabu jira, doolaara 32, doolaara 16, doolaara 15 ofirraa kan qabu hin jira. Karaa keessattiin kanalleen warreen bitachuu barbaadan, obboleewwan keessanii, isinilleen biyya arabaa teessanii warreen dandeettii haasawaa qabdan, warreen koomeedii taataniif, warreen jechuudha gorsa dandeessaniif, wanta keessi keessan isin fedhe dabarsuu barbaaddaniif, saba keessaniif miidiyaa nan qaba, miidiyaa Oromooti. Karaa keessattiin hello naan jedhaa na gaafadhaayi. Baay'een isin jaaladha, isin kabajaa kan gurguramaati. Horaa bulaayi. Gaaffii waa'ee paaspoortii, waa'ee biyya alaa, waa'ee biyya arabaa ilaalchisee immoo na gaafadhaa. Nagaan jedhaa, horaa bulaa.